Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ajandaa haaraa nu ba'ee jira kun ammoo guyya lamaan kana qabbanooftee turte yuutuubiin ajandaa dhabne jechuudha. Amma ajandaa ayyuun keenya nu fiddee jirti. Warroonni sabiskiraayibii hin goone sabiskiraayibii godhaa, laayikii godhaa, sheerii godhaa. Ayyuun ammallee akkuma nama tumutti jirti. Ammallee nama booksiidhaan rukutuu, ilkaan cabsuu, kaballaa nama ulfan jettu, dhiiran jettu, dubaran jettu, hiriyyaa koon jettu, akkuma kaballaan sun duraan Saidoo irratti jalqabame hanga ammaatti itti fufee jira. Kanaafiyyuu intala kun maal ta'uu qabdi? Amaanu'el deemuu qabdi, sammuun ishee ilaalchisamuu qabdi jedhettee jirti Sumiyaan illee. Akkasumas immoo uummatoonni tokko tokko warri ishee ilaallan yookiin ishee viidiyoo ishee ilaalanii Amaanu'el deemuu qabdi intalli kun, akkasumas immoo mana yaalaa deemuu qabdi, sammuu mataa qabdi, sammuu mataa ishee jalqaba ilaalchisuu qabdu jedhee jira. Sumiyaan illee akkas jettee jirti. Ayaasuu Birraallee akkas jedhee jira. Hiriyaan ishee kun hiriyaa baay'ee jaallattuuf kabajjudha. Sayidooni naafatanii yookiin immoo naa qoramaatii jedhee itti erge. Innis qormaanni sunis maa inni ati Sayidootiin jaallattaa jette, eeyyen baay'ee jaalladha, isaaf jedhee waan hin taane hin qabu, maatii koollee dhabeera, uummatallee dhabee jira, Sayidoof jecha waan lubbuu koo baasees ooleera, kanaafiyyuu Sayidoo hedduu tokkon jaalladhaa jetteeni. Okay, akkas taanaan wanta ta'e tokkoon sapiraayisii sii godhaa, ati immoo Sayidootiin sapiraayisii gootaa jetteeni. Maa inni jette, Addis Ababaa deemeen ture, Sumiyaa fi ijoollee ishee mana kiraayii keessatti hin argee, kilaasii lama fi saalaa tokko kiraayeffattee jirti, achitti argee jira. Kanaaf hiriyaa koo tokko dubbisuu deemeen achitti ishee argee jira. Kanaafiyyuu ani Sayidootti hin himne, deemiti Sayidoon akka hedduu si jaallatuuf, kana caalatti daran akka si jaallatuuf maal gochuu qabdaa? Sumiyaatiin wal quunnamsiisuu qabdaa, ani immoo bakka Sumiyaan jirtu sitti agarsiisa jetteeni. Hiriyaan ishee kun jennaan duraanii yoo maal jettee gaafattee seetanii, duraanii yoo intanii argatte, Sumiyaa argite, ati Sayidootti himtaa jennaan, anuun bakka isaan wal barbaadan, akka isaan wal arganii nan barbaada jettee turte. Amma immoo deebistee maal goote? Ani bakka kanaa kanatti argeera, Addis Ababaatti mana kiraayeffattee jirti ijoollee ishee faana, kanaaf iyyuu akka hedduu si jaallatuuf abbaa manaa kee yoo barbaadde, ani iyyuu Sayidoo koo si caalaan barbaadaa jira jettee akka ishee itti wal quunnaman, wal argan taasisii jetteen. Hiriyyaan ishee kuni gaafa jettuuni hin naate, bifni ishee jijjiirame. Ayyuun kuni baay'ee tokko naate. Deebistee jecha isa duraa sanayyuu dagatte natti fakkaata. Deebistee maal goote? Ammaa yaa hiriyyaa koo jette, kanaaf jettee ganamaan akka waraabessaa ganamaan dhuftee ribarraa na kaastaa, ganamaan na jeeqxaa? Kanaaf jettee aniyyuu ofii koo barbaadeen isa Sumiyaa fi Sayidoo walitti araarsaa, ati garuu maalumaaf Addis Ababaatii kaatee hanga Adaamaa darasitti maalumaaf dhufte, ganama kanaa ganamaan natti dawwaltee jettee mashaakila gochuutti eegalte. Ayyuun keenyi akkuma barte jennaan anis siifni waan hin jaalladhuufi jettee na garuu hin qoramaa jirti ayyuuni. Jalqabaa hiriyaa ayyuun kunii fi Sayidoon akkana jedhii, anaaf Sumiyaa akka wal arginuu hin barbaaddi moo ayyuun kun hin barbaaddu? Yoo kan barbaaddu ta'ee ani yoo kan barbaadde ta'ee sapiraayisii addaan qabaa fi an ayyuu fi jedhee jira Sayidooni. Isheen garuu sapiraayisichas dhabdee jirti. Duraan garuu ee nan barbaada jettee, gaafa dhugaa ta'uu barte immoo argeeraa, bakka Addis Ababaa jirti Sumiyaan gaafa jettuun immoo qaxxi jedhiitii Sayidootti toon bilbiliin asiitii badi jettee kaballaa asiif asiin joonjessitee siin jedha. Intallis immoo naatee Sayidoo waamte. Sayidoon silaa okkotee qarratsaa irra jira. Sayidoon kan kee gaafa uleetti fuutu, Sayidoon kan kee fiigee dhufe. Gaafa fiigee addaan warraa qabu akkuma duraan sobaa turte jechuudha. Maal gochuu fi maaliif wal lolta jennaan, hoolaan ari'uu fi jette. Sayidoon gaafa dhufe. Hoolaa dhari'uufi jette. Deebistee maal jette? Hoolaa intala kana hoolaa tii kana ari'uufi jette. Isheetiin immoo hin dubbatin calli jedhi jetteeni. Kazaan Sa'idoon hoolaa. Antus kan na jedhee Sa'idoon hoolaadha si jette sanatu fuula wanti na dura of naan hin kolfe dhiifama. Akkas jettee sobuutti eegaltee waan qabdeef waan dhiistu wallaalte ayyuun timbirbirbirtee bakka gaafa Sa'idoon fiigee dhufu. Innaa dammoo anaaf isheen anaaf hiriyyaan kee durmaanuu waliin haasofneerra piraankii si gochuu fi gaafa jedhamu immoo intaloon fiigdee boossee fiigdee gara manaatti galte. Isiniin jedha, ayyuun hedduu tokko soobdii argitanii, addii tokko hedduu tokko soobdii. Soobni ishee miidiyaan beekaa, garuu jaarsi ishee jalaa okatee jira. Soobni isheen soobdu abbaa manaa ishee garuu okatee jira. Ayyuun hin soobdii, ayyuun tikikkileenyaa na jaallatti, ayyuun dhuguma isa jedhuufi nuti barree jirra. Ayyuun maaliif akka jaallattus, maaliif akka isa barbaaddus guutummaa guutuutti hizbiin hunduu baree jira. Garuu Sayidootti garuu ammallee Sayidoon garuu hin barree, kamiif maaliif akka jaallattu Sayidoon hin barree ammallee. Yoo rabbi je'e tokko lama jechaarra jira natti fakkaata, inni fatanaatiin tokko lama fatanaarra jira. Yoo rabbi je'e baruuf baraa deema, ammallee takkaatti hin baruu isinii galee, kana caalaa baraa deema amma suutumaan maaliif akka isheen jaallattuuni. Innaa piraankii gochaa jechaadha ishee fatanaarra jira. Fatanaan kun eegaluunsaa baay'ee bareedaa. Baga deebitanii dhuftanii. Nutu si yaadnee turre, ajandaa nu jalaa qorree ture. Yuutuubiin nu jibbisiisee ture. Biduun kee fi biduun sumiyaa ajandaan badee baay'ee tokko nutti qabbanaa'ee ture. Baga ajandaa nu fiddanii. Qormaata kuftee gaa hayyuu koo, qormaata kuftee. Maalinnoo beekamaadha akkati sumiyaa fi inni akka nu wal hin argine ni goota. Sirriitti 100% ni goota, kun beekamaadha ayyuutti, ይሄ የታወቀ ነው። Kanaafuu ayyuu sabarii, rabbi sabarii siif haa kennu. Waan siin jennu hin qabnu. Kan namaa fudhatanii ka'anii nama duraa sanii immoo ari'uun itoo hin taane, tasmaamma'anii bakka tokko jaalalaan ol faana jiraachuutu bareedaa ture jedha akka kootti. Ayyuun iddoo tokko sobdi. Maal sobdi yoo jettanii, fakkeenyaaf yaasuu birraallee maqaa balleessanii turanii, uffata kee ol qabii nan si shukkuumaa naan jedhee jettee abbaa manaatti himte. Abbaa manaan gowwaan bira taa'ee kolfaa ture. Yaasuu situ dogoggora qabaa, yaasuu akkasidha, mana isheetti dhuftee jaartii nama akkamitti shukkuumu dhuftee minaamin jechaa ture, viidiyoo akkasii waraabaa ture. Yaasuun garuu ishee waan inni ta'ee isheen iyyuu beekti turte. Yeroo namni hunduu ishee jibbeetti, yeroo Sa'idoon illee ishee gatee deemetti, inni garuu bira dhaabbattee waan hedduu gochaafii ture. Kuni hafee ilkaan irraa cabsite. Lammata immoo hiriyoota ishee akkasuma akka ballaatti fuftee. Ayyuun gara fuulduraatti maal taati, akkam taati jedheen gaafa yaadu waan hin taanetu sammuu koo keessatti dhufa. Ayyuuyyee, rabbi si haa gargaaru gaa, rabbi si haa qabbaneessu. Sumiyaan illee du'aa isii gochaa turte. Rabbumti harka kee kanatti bishaan haa naqu, sammuu kee kanatti immoo bakka mastaawol jechuun bakka sammuu gaarii rabbi siif haa kennu siin jettee jirti. Sumiyaan illee yeroo hunda du'aa isii gooti. Nuti illee egaa maal jennaa, ituma sitti aarruurree du'aa isii goona malee wanti goonuu hin qabnu. 100% amma Sa'idoon maaliin dhufaa? Ayyuu faana viidiyootiin dhufaa. Intalli Sa'idoo dhugaaf dhugaa 100% harkatti galchattees jirti. Sammuu isaa kana waa hunda harkatti galchatte yoo baatte iyyuu, sammuu isaa kana galchitee jirti harkatti. Sammuu laphee isaa hunda fixxee jirti, bakka ayyuun kun intinaatiin fixxee jirti. Kanaafuu sobuuf mokkortee isheen tasaakkaane. Ani baay'een kolfee, garuu ayyuu koo itoo akkas hin taane bareeda ture. Jaallattees jibbitees isaatti jaartii lammaffaati. Jaartii tokkoffaa ta'uuf hin xaariin. Itoo nan sii ta'e inda'uum akkas hin ta'u. Jaartii tokkoffaa ta'uuf hin xaaru. Miknaatum Sa'idoon irratti fuudhuun amma sadaffaa arfaffaa fuudhuun hin oolu. Kanaaf ati kanarra immoo lammaffaa taate jiraachuu, sadaffaan yoo sitti dhuftes arfaffaan sitti dhuftes zanaa itti jiraachuu dandeessa. Kanaafuu ayyuu qashtii. Baay'ee tokko sammuun kee tuqamee jira. Baay'ee tokko sammuun kee rukutamee jira. Habiibti ተረጋጊ ተረጋጊ የኔ ቆንጆ መረጋጋት አለብህ።